Abeet difrat jecha maalti sin ibsalaata. Itoophiyaanii Imeereetii keessatti Itoophiyaan afur dirijjitii tokko kaampaanii tokko cabsanii zarafanii. Saamicha saamanii. Jecha maaltu sin ibsaa siniin biyya namaa keessa deemtanii Itoophiyaa afur jechuudha. Kaampaanii tokko cabsanii dirhama miliyoona 300 kaazenaa mana sana keessaa cabsanii jechuudha. Kaazenaa qabamanichi kaameraas qaba. Kaameraa hin jiru jechuu dandeessu. Kaameraallee qacuudhee qaba. Yeroo fixanii saamanii bahuu ka'anii kaameraa bubuqqifatanii jechuudha. Kaameraallee achi bubuqqifatanii hin bahan jechuudha. Gootota kana eessatti argine badhaasnaree? Goota? Abeeti namni keenya waa hin hojjenne hin jiru ka biyya namaa keessatti. Ay maqaa Itoophiyaa ammoo Hannaan ammoo Zirfaadhaani galmaa'ee ka. Takka waan isin hin hojjenne hin jiru. Saawudiitti waan isin hin hojjenne hin jiru. Waan isin ittiin hin beekamne hin jiru. Lammii namaa ajjeestanii beekamtanii. Bakka maqaan keessan gurraachee Itoophiyaa ay maqaa keenya ay maal godhu isiniin jechuudha. Bakka hidhanii makaa'uudha. Iddoo biraa akka hin deemamne. Akkam godhu? Basma dhugaa waaqa salphina guddaadha. Ani hin beeku kana yeroo agahamu Itoophiyaadhaaf ilaalcha akkamii akka qabaatamu. Bachees Itoophiyaa jennaan tokkumadha. Boqaa burreen qabu, buraa burreen qabu, ekelashee hin qabu. Zareenyaa minxishiyya hin qabu. Itoophiyaa matti beekama. Tokko namni tokko dogoggorraan sila biyyuma guutuutu ittiin arrabsama. Itoophiyaan akkasi jedhama. Tokko dogoggora Itoophiyaan akkasi jedhama. Kanaaf kan akkam garuu difratiinsa beekee taasime difratii ajaa'iba bakka hin beeku maali akka ittiin madaalu biyya akkasi biyya teknooloojiidhaan sochootu. Biyya waan hunduu kaameraadhaan sochootu keessatti kana gochuu jechuun nagaa waaqayyo hunduma keessanii faa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii nagaa ku galata waaqaa ta'u yeroo hundumaa naafi na jalaan dhabamu yeroo hundumaa jechuudha. Sagaleen naafi ammallee baay'een jira. Ijoolleen dhiiraa garuu maaliif akka durbaan miti. Ijoolleen dhiiraa baatamuu jaallatu bakka asirraa lafa hin bu'anii yeroo hundumaa baattee ani dugdatti faa baay'een hojii hojjedhe yeroo tokko dhugaa waaqa keessa ba'ee jechuudha. Hindidaa dugdatti baay'een hojjedha. Min iddarragaan yeroo rakkisaa jedhan. Na waa'ee gootota keenya arfanii sinitti himaa. Anganii jedhu birrii sana fudhatanii karaa lafa jalaa Itoophiyaa ufuuf immoo achumaan gara wayiitti baduuf immoo eessaan baanii gashachuuf ture. Moo hatanii maa achuma kee dhokatanii taa'anii itti fufu se'an. Abeet gowwummaa, abeet alamammar, abeet uqatmaanas. Inkwaan biyya akkas teknooloojiidhaan sochootu dhiisiti biyyuma keenya keessattuu waan barbaadde godhi sibira gaama jechuudha. Uma sibira gaama tura mullee jechuudha. Yeroodhaa booda poolisiin sakattee uma sibira gaama barbaadde yoo itti balleessite hin tutturta malee jechuudha. Dubaay immoo biyya akkana guddattee teknooloojii qabdu daffaroo jechuun ani hin beeku gaha. Naa isa booda baay'ee gara ji'a tokkotti adeemaniiru. Ergi kana raawwatanii isa achi maallaqa sana walakkaasaa karaa hawaalaatiin karaa Black Market karaa seeraan alaan gara Itoophiyaa erganiiru. Isa kaan immoo dhuskaniimaa ofiis dhokatanii jiru jechuudha. Booda guyyaa sana jechuudha guyyaa dhumarra yeroo mana sana jechuun mana sana yeroo dhaqamu ganama masaa jechuudha yeroo dhaqamu bakka akkuma antiniin cabeera waan du fudhatameera. Maqaan samani kaameraa namni bubuqqisameera. Achi bakka shurxaan biyya sana tadaraajee jechuun gurmaa'ee akkamitti akka bira gahu wanti mataa isaa qabamteere tooftaa mataa isaanii qabu. Achi abbaate iddoo isaan jiran bira sii gaani ka
tooftaa isaanii diriirsanii iddoo isaan jiran marsanii arfanshii iddoo tokkotti xillizu ammanuma geessi arfanshii bakka tokkotti qabatanii to'annoo jala godhatanii achi yeroo gaafataman maallaqa kaan gara biyya seera alaan akka erganii akkatti qacam salphina Itoophiyaa dhugaasan Itoophiyaan akkas goote yaa rabbi maal wayyaa qoy keenya kana maal wayya deemanii achitti wal ajjeesu nama ajjeesu dubartii ajjeesu biyya namaa keessa biyya seera kabaju biyya sina siraata qabu biyya seera qabu biyya seera isaanii kabajee jiraatu biyya nagaa qabu biyya jeequmsa hin barbaanne biyya bakka salaamata buusaa deemuu dhaqanii waan hin taane barsiisuun waan hin taane achi keessatti hojjechuun Itoophiyaa ta'e jechuudha. Hojii Itoophiyaa ta'e jechuudha. Ayi maqaa Itoophiyaa. Yaa Rabbi maqaa keenya maa balleessite maqaa Itoophiyaa maa balleessite. Namni tokko si yoo dogoggore 2 3 4 si yoo dogoggore Itoophiyaadha jedhu. Dookumentii keenya maaliif akkanatti gurraachesitan? Isin yoom nagaa namaa kennitu isin waanum biyya keessatti hojjetan deemtanii biyya namaattis hojjettu. Biyya keessatti dubartiin kabajanii dubartiin reebdu dubartiin ajjeestu kuna biyya namaa deemtanis dubartii ajjeestu dubartii gowwomsitu dubartii ulfeessitanii ariitu hojii keessanis biyya namaa keessatti akkasumatti biyya nama waamdu ulaagaa qabaa wal kabaja uummanni isaa yakka hin dalagu isiniin eessa singeessu ofirraa xirrig godhetu singashe akka Saawudii kana Dubaay keessa xirrig singodhe maal gootu miskiinota warra hojjetachuu biyyaa beetti gufuu ta'uuf malee amma ulaagaa baasee seera baasisanuu Dubaay immoo baay'ee biyya gaariidha biyya seerri isaayyuu lammii biraatiifuu mirga kenne akka fedhetti keessa sochoosisee hojjechiisu akka biyyoota kaanillee miti otoo Dubaay isinitti jabaattee jechuudha akkas goote garuu isin maal taatu warri yakkamtoota isin warri wasaka dalagdan ikkoo qelinxoo galtanii teessu miskiina bada warra hojii dhaabbee bada warra hojii isaanii fa biyya namaa godhatan jireenya isaanii biyya namaa godhatantu rakkata gufuu namatti taatu amanamummaa hir'istu ijoollee keenya akka isaan hin amanamne gootu hattoota yeroo isin shiftaa taatan achi deemtanii zaraftanii warri mana keessaallee Itoophiyaanii hattuudha Itoophiyaa jedhanii gaafa isaan galanuu meeshaa isaanii sakatta'u kanuma dura amantaa irraa hir'istan jechuudha. Isin ay maalin jedha waan hin jedhuun dhabe dhugaa waaqa akkatti nama gubanii guddis baddee bichaa waan sina siraatan qabne asittis yoona hataama baate warra akkasii asittis biyya diigaama baate asittis nama rakkisaama baate wayachi geesse kana barti dur kan hin beekne ko amma baruun danda'an waanuma dur beekan achis dhaqanii hojjechuu jalqaban baalage